kabajuuf irreecha kan dhuftan deemtu akkam jirtin ogummaa hawaasni dhibbuta qaamerti. Limmuu deemanii maal labani keessa kabajni jaalalli hunduu jira keessa biyya kananii sitti tolu namni isaa lageen gurguddaa hedduu qabdi of keessa limmuu gaafa gaddeemtu baadiyyaa keessa daawwattee hin quuftu miidhagina isaa aannaniif damma kan siif laatu hunduu kabajaaf jaalala kan siif laatu hunduu limmuun naariyaa biyya dacheen warqeedha biyya aara galfii jireenyaaf mijattudha. Gumaa fi gommaa jimmaa shanan jibee geeraa fi dhimmurraa ani maalan dhabee kabajni jaalalli jira jimmaa margee ofiisan gammada ani deebii argee. Biyya jaalalaa biyya sanyii mootii biyya munaaf dammaa biyya aannaniiti hunduu jira jimmaa maattu biyya keessa miidhagni dacheessaa hedduu boonsa. Hunduu jira jimmaa maattu dhibe keessa miidhagni dacheessaa hedduu nama boonsa rakkataa gargaara hundaaf laphee baata hunda jaallata aadaaf gabbifata. Kan biyyaaf dhaabbatu diinaaf gad hin jenne seenaatu faarsa kan yoom hunda ganne boona jajjaboo hedduu tarreessa seenaan kan biyyaaf wareegame hin dagatu seenaan seenaa hedduu jira shanan dhume keessa ani irraa seenaa ol baasa. Kan hin gombe burqaa qabda kennaa addaa kan si uume waaqa si caalchisee hundaa aadaa kee ol baasi addunyaaf mul'adhu kan keen boonii hunda dhuunfadhu. Rabbitu si caalchise eenyu si xiqqeessaa jabaa kee jabeessi bakka yaadde keessaa qabda sirna gadaa hunda kan caaltu dabalattuu biyyaa hin jiru kan si jedhu. Tokkummaan tirachaa calalaqii mul'adhu sirna gadaa kee jabeessii qabadhu hundi Oromiyaa kan ba'aaf lixaa utuu qeerroon jirru diina kamiin lixaa kaabaa kibbarraa Oromiyaan dhimma tokkummaa eenyu kan adda nu baaftu. Danda'eera jettee ati of dagattee hin taa'in dadhabeera jettee dafqa eegattee hin gadin qoreen baay'attee jiraattus dura kee deemsa hin dhiisin amma geessu bakka karaa kee didi of jabeessi rakkoo bakka hin taa'in deemni tattaafatu bakka gada keegan hin dhiisin bakka ga'uun deebisee waan kaadeef hin dagatin gammachuu kee ofumaa gaddatti hin jijjiirin. Daandii dhiyoo fagoo ati addaan baafadhu hundaa bari qoradhu yaadaan of ijaari oftaan bira ta'i. Of beeki amma geessu diinaaf bakka hin laatin sobeessi soba hunduu waca isheef hin na'in ofirratti murteessi ati akka ol taatu ofirratti murteessinaan namaa gad hin taatu. Soba adda baasi saba dhugaa hin dabsin seenaatu si qaba siif jira sabni ijallaaf hin jabaadhu ottaatisi biyya keef jiraadhu sodaa diinaaf hin dagatin kaayyoo sabni kee baay'eedha innoo miti laayyoo. Gargar nu baasuuf jecha ganamaaf galgala utuu addu keessi jaraan boqotu takkumaa gaariin yaaddu. Soba dhugaa fakkeessitee ganda keessa deemtee odeessitee utuun haqa qabuu haqa koo dabsitee bona utuun jedhin ganna duulanatti duultee maaltu isaan dhibee jarananii kan wal jaallate. Waan hin jedhin jettee oduu sobaa walitti tuultee gargar nu baasuuf jarri yoom raftee bultee inaaffaa koof jecha warri dhabde boqonnaa dhiisinan inaafin waanan gootu ana. Kamuusan waan mirtanaaf ulee jibbaa orma fedha gorte diigdee mana abbaa utuun kooti jedhuu natti hin tahin dhibee waan caban oolle natti hin faarsin qabee bakkan fedhe sana anoo hin geenye daandii irratti hafee ammas hin teenye. Abdii kutee hin deebine boodatti isan dhabeef hin gaddine ofitti galatooma ulfaadha walaloon kan itti bubutaa.